Isaanitti subhaanallah gammadee gammadee Allahu akbar jedhe sujuuda shukriin bu'e. Imimmaan. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin jiraachise, hayyaakumullah. Obboleetti teenya takka waa'ee isii irraa isinii ibsuudhaaf, seenaa akkaan garaana nyaate, seenaa duraan ganamni seenaa duraan walitti hima, zamana sahaabaa, zamana salafaa akkasumatti walitti himutu jira. Walaakinnahu dubbii san erga dhagahee adaa ummata keenya keessa illee namni akka ummata duraaniititti fakkeenya godhannu numa jira. Rabbiin illee subhaanahu wa ta'aala yoo namni khayrii dalage ummata duraanii qofa osoo hin taane kan ammaatis akkasumatti gammachiisa kan Rabbiin jedhutu na ajaa'ibsiise. Micayyoon takka maqaan isii Aayishaa jedhamti, biyya Baaleeti. Biyya Sacuud Arabiyaa Makkatal Mukarramaa jiraatti. Torbaanuma tare kana na dubbistee turte. Yeroo hedduu takka irra deddeebitee irra deddeebitee naa bilbilte. An ammoo haqiiqatan booninsaaf yookiin ammoo waan biraatiif osoo hin taane toora miidiyaa onlaayinaa iimoo, WhatsAppii kanarratti deebii hedduu namaa deebisuun naaf hin mijaa'u waan guruppii hedduu ta'eef. Saniifan bilbiluma normaala jedhee natti deddeebinaa nama jalaa kaase. Salaama na gaafattee, wallaahi imimmaan akka waan maruutii hedduu sagalee gaddaa takkaan akka waan hollattuu, akka waan hedduu ifaatuun takka itti dhagahamteetitti salaama na gaafatte. Sheeka, rakkoodhee jira, rakkinni akka namni nafuu, jazaakallahu khayran naan jette. Anis amma rifadhee akka amma awwala silaa xabii'itti haasa'urra maal taatanii, maal isin haa gargaaruu jedheeni. Nama an bira dalagu wahiittu aakiramee naan jette. Duuba rakkoo maal qabanii, Rabbiin isaanii haa araaramu, maaltu maal ta'e jennaan, namni kun manguddoo wahiiti, dubartiidha. Warqii wahii natti dhiisanii deemanii, gaafa du'an warqii wahiitii fi mallaqallee hanga riyaala 6,000 olii natti fakkaata. Akkasuma warqii illeen guddaadha. Nama tokkotti hin kennin naan jedhanii warqii kana natti dhiisanii deemanii naan jedhan naan jette. Amma akkam godha warqii kanaa jaan jettee na gaafatte. Duuba moonni kun diree amaanaadha, wasiyyaadha. Tokkoffaa itti kennatanii, lammaffaa amaanaadha. Namni tokko yoo du'ee jedhe namni qabeenyi sun yookaan itti tarakkabamu, wanni sun itti tarakkabamu, itti deebifamu asabaa isaati. Akka haadhaa, akka abbaa, akka obboleessaa, akka ilma ilmaa, nama san dhaaluu danda'utti amaanaan nama sanii ebaluun keessan ilmi keessan waan akkana natti kennatee jira, mallaqa hanganaa natti kennatee jira, waan kana hoodhaa akka feetanitti dhaalmaa addaan qoodadhaa jedhanii itti kennan. Amma duuba anillee munaasabama kana irratti abbaan faa jiraatuun malanii, obboleessi jiraatuun malaa, obboleettiin jiraatuun malaa, jara barbaadiitii itti kennii jedheen. Namni kun haadhallee hin qabu, abbaallee hin qabu, isaanu manguddoodha. Ammas ilmaan illee hin qabanii, ilmaan Rabbi hin kennineefi. Abbaan manaallee ammoo isii dura du'ee, namnummaan isii dhaala jedhee ani beekuyyuu hin jiru naan jette. Micayyoo takka qofatu jira, ta guddisaatii ni guddifatte, isitti kennuu naan jette. Isitti kennuu hin dandeettu jedhe. Maaliif? Isin gaa namni guddifateedhaaf asabaa hin ta'u, nama dhaaluu hin danda'u guddifamee qofa. Isitti kennuu hin dandeessu. Mee fira isii ka isii dhaaluu danda'u akka obboleessaa ni jira adda baafadhu jennaan, obboleeyyan wahii ni jiran jechaa dhaga'e. Obboleeyyan kun dhugumatti kan silaa obbolummaa haqaati moo obbolummaa akkanumatti firummamaaf namni obboleeyyan waliin jedhu jennaan, isiilleen kana addaan hin beeku naan jette. Amma achumaa anis hedduu akkanatti dhagahamee garaa na nyaatte mucayyoon tuni. Masjidni jira biyya Makkaa san keessa, mee masjida dhaqii imaama biyya saniititti yookaan immoo markazni amaanaa faa namarraa fuudhu waan kana ibsitee fi iqaamaa qabdaannaan eeni qabanaan jette, waan kana ibsitee fi akka mallaqa kana itti warra sanitti deebisuu dandeessu markazni wahii jira. Mallaqa akkanaatti tun harka jira, manguddoon akkanatti akhiramanii nama fira isaanii ka isaan dhaaluu danda'u hin beeku, adireesiin isaanii akkana akkana ammoo jedhiitti itti himii jennaan, markazallee masjidallee hin beeku, markazallee hin beeku, nuti Makkaa qofatti salaannaa naan jette. Wallaahi hedduu takkanatti dhagahame. Ammoo isin mucayyoo wanni isin sodaatte dhiiroo osoo akkanatti yeroodhaaf sossodaataa jirtu yoo mallaqa kana harkatti qaban ni hatte jedhanii nama shakka. Warri Arabaa kun ni beeytanii, wayi hatte ni hatte naan jedhanii jettee yaaddofte. Amma lammaffaa immoo namni biyya sanitti hannaan yoo shakkame harkatu nama murama. Hedduu takka na yaachisanallee, isiilleen hedduu takka gaddite waan taatu dhabde. Amma achumaa saahiba keenya tokkotu jira, sheekaa biyya Makkaa san jiranii, mee nama wahii sii gaafadha naa obsii jedheen. Nama wahiitu achi jira, akkaataa mallaqa akkanaa kana, amaanaa akkanaa kana markaza yoo ka beekan taate, markazni amaanaa itti namarraa qeebalu yoo ka jiraatu yoo ka beekan taate, waan san sii gaafadhaati naa obsii jedheen. Hayyee naan jette. Achumaan sheeka keenya tokkotti bilbilee, akkanaa micayyoo akkanaa wayiittu rakkatte, mallaqa kana jaratti illee kennuudhaaf asabaa nama du'eetii miti, ammoo harkatti illee qabatuudhaaf yoo akka carraa harkatti qabanii jedhan ni hatte jedhanii shakkanii, booda ammoo rakkinnatu irra gaha. Mee biyya san keessa haala biyya keessanii akkamitti mallaqa akkana akkamitti geessan wanni isin beeytan jira, mucayyoon tun rakkatte, mee haa gargaaruu jedheen. Ana ammoo takkaa ajaa'iba, subhaanallah, takkaa isiillee hin beeku, isiilleen tarii akkuma isin na beeytan na beekuu dandeessi. Mucayyoon tun rakkatte, mee haa gargaaru, torbaan hin geenne bar dubbii baay'ee kanaati, haa gargaarru jennaan, eessa galti naan jedhan. Makkaadha. Isin hoo eessa jiraattan jennaan, Makkaadha naan jedhanii. Okay, hayyee, lakkoofsa kiyya kennii fi mee na haa dubbistuu naan jedhan. Hayyee jedhee lakkoofsa isaanii ergee fi dubbisiiti, yoo markazallee yookiin ammoo bakka mallaqa kana itti kennuu dandeessu yookaan isaan sirraa fuudhanii bakka warra silaa dhimmi isaan laallatutti ka geessuu dandahan taate akkasitti ofirraa geessi malee, mallaqa kana amma ani ammoo siistama biyya Arabaa sanillee ammoo hin beeku. Waan garii waan ati akka shari'aatitti kallattii ibsututu jira, waan garii ammoo waan waaqicaa fi akkaataa ahwaala yeroo sanii ilaaltee itti namatti ibsitutu jira. Shari'aan akkana jedhe jecha akkasumatti kallattiidhaan akkas namaan hin jettu, beekamaadha. Amma micayyoo tanaan osoo yeroo san obboleessa isaa, obboleessa isii san soqii, micayyoo sanimayyuu itti himiiti, obboleessi isii eessa jira, mallaqni akkanaan harka jiraa ka jettuun taate, tariiti yoom fuute, maaliif fuute jettee mucayyummaan suniyyuu rakkina guddaa irraan geessuu dandeessi. Waan akkasii shakkee biyya Arabaa kana keessatti ammoo namni yoo du'ellee gatii hin qabu, yakka adda addaatiin illee dhiibbaa yoo irra gahe uma takka dantaa irraa hin qabu. Kanuma kana na shakkisiisee dubbii tana addaan akkuma laaftutti akkana ta'e jechuun inni ulfaatee, haala qilleensi biyya sanii namuma biyya sanii wayyamee mallaqa kana kan jedhuuf gaafadhee itti himeeni. Amma sheeka kana lakkoofsa isaanii irraa fuudhee bilbiliifi jedheeni. Amma har'a ganama har'aate, subhaanallah, yeroo 10 ol naa bilbilame. Bilbilli kun akka dheengadda akka kaleeti naa bilbilama. Anammoo isii san agasuma irraanfadhee nama sheekaa san qunnamsiisee haala biyya sanii khalaas ka ol akkaataa itti beekamni jaruma sani jedheeti dhiise, biraa kute. Amma ammoo har'a ganama subhii yoo an hirribaa dammaqu hedduu na bilbilama. Dhiiroo, namni kun, namni akkana hedduu bilbilu kun hajaaf ta'uu mala jedhee namni isii ta'uu irraanfadhe. Iimoo waan ta'eef lakkoofsa hedduu duuda. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Ana Aishaadha. Ayyee, maaltu maal ta'e? Bar Rabbiin waan san na milkeessee miti naan jette. Akkamitti? Amma yaadadhe anillee, yaa micayyoo, akkamuma si godhanii, mee naa himi, akkam si godhanii jennaan, bar sheeka waliin haasa'ee. Sheekni osuma ani ittiin bilbilin obboleessi micayyoo sanii kama dhugaatii fi micayyoo nama guddisaa ta duraan mana jirtu sun qabeenya addaan qoodataa jiranii, walumaa galanii qabeenya walqixxummatti addaan qoodataa jiranii. Achumaa sheekatti an tana itti himnaan, khalaas, jaruma sanitti kenninaan jedhan sheeynii jedheen. Achumaa mallaqa isiin illee warqee fuutee riyaala illee 6000 naan jette samu achi oli malee achi gadii miti. Mallaqa kana hunda fuutee irra dhaabattee, abboonni kun haqa keessanii, maammaa teessantu, obboleettii teenyatu gaafa duutu, gaafa akhiraa deemtu mallaqa kana dhoysi, nama tokkotti hin kennin naan jedhanii, amma isaan du'anii jiranii, wanni kun haqa keessanii jedhee itti kenne. Yeruma kana imimmaan dachi galaafatan jette, subhaanallah, ni boohan jette. Isiin ammoo mallaqa kana keessa wanni isiin argaa jirtu, wanni isiin laalaa jirtu takkaayyuu bantee hin laallata. Mallaqa 6000 olii san maleeyyuu, riyaala 6000 olii san maleeyyuu, warqii kana keessattuu ka ashagame mallaqni ka biraa guddaadha naan jette. Amma yeruma kana boohanii imimmaan dhangalaasanii, warqii ka mallaqa meeqaan herregamee hin dhumanne kana guutuu isaa kaan mormatti na diran jette, kaan harkatti na diran jette, kaan warqii san hunda akkuma jiruun natti gadi diran jette, subhaanallah. Jari lamaanuu ol ka'anii natti bu'anii, nama akkana amaanaa eeggatu naan jedhanii, mallaqa san hundallee sumuna irraan fudhanne, akkasumatti naa kennan jette. Wallaahi ni gammade, akka waan obboleettiin tiyya wahii milkoofte, akka waan ufii kiyyaa waan guddaa wahii hojjedhee milkaa'ee, akka waan haati tiyya wahii, namni wahii wahiin gammachiiseenitti, subhaanallah, gammadee gammadee, allahu akbar jedhe, sujuudu shukriin bu'e, imimmaanis na qabee jechuu. Wallahi qissaa kana waan namni namaa bilbilu hunda gaani beektan, online irratti namni kallattiin dubbatu, walaakin waan namni keessaa gorsanii argataa jedhee fayyadamu dirqama waliif ibsuun malee, namni yoo waa naa bilbilee yookiin ammoo yoo namni waan itti haasee waan san hunda online irraa oolchi jechuudha miti, akkasitti hubatina. Obboleettiin teenna tuni wanni isii milkeesse amaanaa isiin eeggatte san. Osoo isiin gaafa san mallaqa hangasii san mucayyoon sun duute ijoollema Oromoo wahiititti bilbilatte, akkuma nama hammaa hamaaf bahu akkanuma jejjettee taaksima fidanii fi ijoolleen sun warqii san wajjin achi badde, milkooyti moo milkooyti hagasuma dhumate. Osoo isiin gaafa san dallaala wahiititti mallaqa hagaraatti jiraate na harka jira, akka goote godhi, asii fuudhi, walakkaa addaan qoodanna jetteeni fudhattee deemte, warra sanirraallee galata hin qabdu ofii, kalaas, milkooyte duniyaa irratti haga zaahira sanii yoo qabamuu baatte jechuudha. Garuu isiin Rabbiin sodaatte, wanni kun haqa nama du'eeti, ani akkamitti waan kana fudhadha abadan jette. Aishaadha maqaan isii, ijoollee Baaleeti. Daataa wallaahi akkasitti mallaqa hangas gahu san kabajaadhaan kennaniifi, warqii san hunda kennaniifi, warqii san hunda kennaniifi gammachiisanii gadi dhiisan. Kanaaf wanni ani isiniin jechuu barbaadu seenaa kanarraa wal.